Nagaan Waaqayyoo lafaa fi iddoo isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu hordoftoota koo, ani nagaa koodha. Akkuma beekamu diraamaa firii fi kennaarraa waan ani irraa baradhe wayii isinii qabadhee dhufeen jira. Kennaan firii baay'ee jaalata. Guyyaa tokko osuma fotoo ishii ilaaluu abbaan firii itti ol seene. Kennaanis baay'ee rifatee kan eenyuun laaltaa jedhee ni gaafate abbaan firii. Kennaan immoo homaa hin laallame, homaa laalaa hin jiru jedhee rifatee ni deebisee fi lakki laalaa jirta kan fira keetiti moo kan eenyuti jedhee irra deddeebi'ee ni gaafata. Mucaan immoo waan rifatee fi homaa hin laallee jedheeni. Kanaan dura immoo abbaan firii mana kireeffadhuutii mana barbaaddadhuutii mana kootii naa bayii jedhee kennaatti hime. Kennaan immoo tolee nan barbaaddadha rakkoo hin qabu garuu maal balleessitan gibbii kanaa na baastaa jedhee ni gaafate. Waa'ee balleessaa eenyu si gaafate waa balleessite kasiin jedhee inni jiraayii jedhee deebisee fi abbaan kennaa akkas jedheeni. Kennaanis immoo tole rakkoo hin qabu jedheeni. Garuu mana isaatitti ol deebi'ee firii kootiin wal arguun baay'ee natti ulfaata. Asii yoon bahee akkaman ta'a jedhee baay'ee yaaddoo keessa galee. Garuu immoo baay'ee jaalata. Odoon itti madhee jiraadhee akkan ishee jaaladhu amma immoo wal argaan keenya baay'ee ulfaata jedhee taa'ee ni gadda. Firiinis immoo hoggaa abbaan ishee akkas jedhuun ni dhageesse. Baay'ee tokko gadditee osoo nani jaalala koo ittiin himatin kennaan gibbii kanaa bahuu hedaa jettee baay'ee yaada keessa galte. Garuu immoo odoo nan ittiin himatin gibbii kanaa hin bahu jettee guyyaa tokko kennaa bira dhaabattee kennuu jettee odoo itti haasa'aa jirtu bilbilli wayii bilbilamee fi har'a itti himachuun qabaa carraa kanatti fayyadamee osoo ishiin jechaa jirtu bilbilli bilbilamee ookoo jedheeni. Lakkaa inni jaalallee biraa qaba. Odoo jaalallee biraa qabaachuu baatee ookoo hin jedhuuni ani yaadumaan isa jaaladha jettee firiin ni gaddite. Kennaatti kan dawwalee garuu dhiira mucaa goddanyaa isaa tokko. Firiin ammoo mana barumsaa deemtee kennaan immoo manatti deebi'ee ni rafee. Osoo rafee abjootaa jiruu osoo firiin mucaa goddanyaa isaa sanitti haasoftuu abjoodhaan argee dhugumaayii jedhee sireerraa utaalee hoggaa gadi ba'uu abbaan firii balbala afoo ni dhaabbata. Maaliif as dhaabattu naguma jedhee ni gaafate. Abbaan firii immoo maal taatee gurbaa qullaa kee fiiguu eddamoo nagaa miti maal taatee jedheeni. Ayi naguma firiin eessa deemte jedhee ni gaafate. Firiin mana barumsaa deemte jedhee deebisee fi maaliif deemte maal taatee deemte jedheeni. Mucaan abjuu keessa jira maal ta'ee barumsa barachuu deemte kaa jedhee ni deebisee fi kennaanis rifatee gara manaatti ol deebi'ee akka abjuu ta'ee ni baree. Baga abjuu ta'ee baga firiin koo nama wajjin hin haasofne jedhee. Yeroo firiin immoo mana barumsaatii galtuu balbala afootti eegee wajjiniin haasa'ee akkam jirtaa naguma ooltee jedhee ni gaafate. Isheenis kennaa koo nagumaan jiraa jetteeni. Eenyu wajjiniin ooltee jedhee ni gaafate. Lakkan yoomaayu wajjinuu hin oolle mana barumsaataan oolee jettee ni deebistee fi kennaan immoo abjuma isaan dhugaa se'ee shakkee firii ni gaafate. Firiin garuu mana barumsaa deemte. Kennaan immoo mucaa hiriyyaa dhiiraa tokko siin qaba. Ka'ee isatti dawwalee isa bira ni dhaqee. Inni immoo akkuma bira ga'ee nagaa wal gaafatanii maaliif na waamtee jedhee kennaa ni gaafate. Kennaanis abjuu badduu wayiin argee abjuu sanan sitti madhaa jedhee tananii jedhee ni deebisee fi maal taatee maal abjoottee firiidhaan wal loltee jedhee ni gaafate. Akkanani firiidhaan wal dhabee
maalitti beektaa jedheeni innis immoo yeroo hundaa firii koo nan dhabaa jettee waan natti himtuufi kanaafanii jedhee ni deebiseefi innis eeyyee akkasii abjuu akkasiin abjoote maalan beekaa firii koo nan dhabaa laataa jedhee yaaddoo keessa galee jira. Firiin immoo jaalala isaatiin qabamtee guyyaa tokko ala teessee ni sirbiti. Odoo ishee sirbituu abbaan itti dhufe. Abbaan immoo maal taatee hin boossamuu maal jettaa jedheeni. Isheen immoo rifattee maal jettee abbaa maaltu badee maalidha jettee abbaa ni gaafatte. Abbaan ishee immoo hin boochan se'ee maal jettaa jedhee ni gaafate. Isheen immoo lakkime abbaa. Nan sirbaa jira jetteeni sirbituu naa ta'aa jirtaa mucaa koo jabaadhu jedheeni muchii ishiin biraa deemtee jennaani mucaa micayyoon harkaa maraachisee osuman arguu micayyoon harkaa maraachisaa jira amma mana kanaa bahi jedheeni tanani akka inni asii bahu taasisa jedhee dhaadachaa mana itti ol seenee gaafa kennaatti ol seenuu. Inni immoo taa'ee jira. Achii booda hoggaa inni dhaqu itti gadi bahee deemitii maabiraatii nu guuchisii jedheeni kennaan immoo rifaatuu keessa seenee caammaa osoo hin kaawwatin gara alaatti gadi fiigee tole abbaa firii rakkoo hin qabu ammuman deemee guuchisa jedhee rifatee hollachaa ni adeeme. Caammaan godhattuuree jedheeni abbaan firii. Godhattu malee akkamitti deemtaa jedhee loleeni hin maraatte fakkaata. Fayyaan qabdu gurbaa maal taatee maaltu akkana si godhaa jedhaani. Inni immoo jaalala firiitiin qabamee gibbii keessa ijaan ishee lallaalaa waa'ee ishee yaada malee waan abbaan firii jedhuun adda baafatee hin hubanne. Kanaaf osoo hin hubatini
Caammaa odoo miilatti hin kaa'atiin karaa mana suuqii magaalaa deemuudhaaf gadi bahee miilatti caammaa kaawwadhu jedheeni kaawwadhu moo dhiisuu jedhee abbaa firii gaafate na gaafattaaree maal ishiin tuni mucaan akkanaa raatun jedhee kennaa ni arrabse oduma inni gadi bahuu deemu firiin balbala irratti itti dhufte. Firiitti osoo haasa'aa jiruu abbaan argee osoo inni akkam mucaa kootti haasoftaa jedhee ni gaafate waatu bee ija ishii keessa bu'ee huuban ija ishee keessa baasafii jira malee haasa'aa hin jiru jedhee deebisee fi achii booda firiin illee eeyyeen bee waati ija goona seenee jettee abbaa ishiitiif ni deebiste.